Ashamaa Oromoo akkam nagaa jirtu kan kaabaa fi kibbaa nagayaa hundumtuu an isin jaalladha isin na jaallattu waa'ee haadhaa dubbanna ergaan koo arda kana gurra qalbiin naaf kennaa na hordofaa jarana barreeffamee hin dhumu waa'een haadhaa hanga fedhan yoo barreessaniyyuu nama dhukkubaaree laata haadha ufiitiif jecha yoo wareegamaniyyuu garaa isheetti si baattee ji'a 9 guutuu dhamaatee taa'uuf deemu dadhabdee halkan guyyaa rarraatee akkasittiin dhamaatee bakka namaan si geesse ofii lafa afattee si ammoo algaarra keessee wallaahi addunyaa kanarra hin jiru wanti akka haadha ofii hanga fedhan yoo barbaadanillee harmeetoo siif jecha nama hin miidhu yoo of wareeganillee baa manaa taatee ba'aa meeqa dandeessaa garaa keenya quubsitee ofii ammoo beelateessaa daartus daareera jettee qaama keetti nuffattu nuuf jecha akka shaamaa osoo halkan guyyaa gubattu jedheetiin dubbadha jechatu na xiqqaata harmeetoo yaada keettu halkan guyyaa na nyaata hanga fedhe cinqamee halkan guyyaa gubadhee yaadni kee yoo sammuu kiyya dhiphisu qaama koo irraa muree foon koo osoo siif kenne galata kee hin deebisu inni beekaaf wallaalaa kan addunyaarra teessu haadha kee yaadadhumee ergaa koo yoo dhageessu haadha kee jabeeffadhu takka sibiraa kufnaan lamuu deebiin hin jiru jaalalli haadha ormaa hanga fedhe baay'atuyyuu haadha ufiin jijjiiru baris yoo fokkadhees qabaadhus yoo hiyyoomes bari sirraan argame lubbuu kiyya siif kenna sin jaalladha yaa harmee akka aduun nan gubne siggaaddisa naaf ta'e dadhabbii keetiin malee yoom salphaadhaan as ga'e cinaan harka kee irraa nyaachaa cinaan harma kee hodha galata kee deebisuu hin danda'u harmeetoo akkam godha gaachanni dhugaa harmee si malee hin jiru hamtuun siif dhuftu hunduu gara kiyya haa goru jedheetiin lubbuu kiyyaan fidaa kan kee of laadha yoo ati gammachuun naaf hin jiraanne mee an akkamiin jiraadha qulluu onnee haadhaa kan takka si jaalannaan lamuu jibbaa hin beekne waan biraa maal siif ta'a harmeetoo lubbuu